ساعتين ما كان يسوي ورده نجاوا كاين درس نجات أنا ولي في قد جور تمتي ساعتين ما كان يسوي ورده عرفت جنا ما كان بعد إما وين كمان تروح تجيب في مرة كوكوا كم تركينا دوا إما كي كباتي كنين أنا بيجني مال تجور مو بكبر بعد ولين قال يشور بعد ستي مير جراتشو بربادة تانا سيران جرا كنبود بكريم توند نبيك سوكام الكوا بكن دكون دم يستي مو كوا غافي مالي كام بكاتي ولد بيكون دكام تولي كنبود ما نفين تعليو غافل جبز بيكسين ديوتش أني كوسان جرو إما كي تجراتشي كي يقبضون كام أنا تبيك وان مال تشتري إني مو ربا سبرسيسي سين سجاي مثلا ما تسجل عشسا خوان نهبي سه ما هتي ساغر كار هتي ما ركتي وجي برباد تاينات كاد سايو ستوانا كان تيسينيا لمت قد باتو جينو جتو سانان مانا كانت تكسينا رجل كان هندو ما كان سبرسيسي بربرتين نما تاتا جيني مالي ديبيتي أكبر أنا رتاتو ديبيتي برم سوتي أكاد ألا نماتي برد دبلت هني يجمع كون كلاش ساو فركان كاب هجي تو دبا مي مالي ركودن دي تين كاب هجي ني ودبا مي أنان مال غودي جت مگر سمالتاتي ما فكست لالتا جام يجيك يا جام أنا ما قرصي متي كردي مانو لا جرمتي أما ما لافوي يوم مال قولي نجار قد أكتب بريدي إيه سنة ركتم يوم هذا منا كيمتي حامد أبو كامار ركوكاب إما ويك أبدي تقولن دا إما مالي قبدي إما شيء أنا بيجر مال تجر يروشين وفتي ببريدي بات أنا كيس كولت انتون caala takkashinuuf bareechitu jajjabeessuu qabda maal jedhu seeta abbootiin keenya fardaa faadha manaa abbaatu bareecha taa'e haati manaa kee yeroo miidhagdu jaalachuufii qabda amma oduun barbaadu guyyaa guutuu nama ishee hordofaa oolu na barbaade namni hin dhibu garuu maaliif barbaachise gaarii miti dhiisi keessa garaa kootii naaf hin barre an jaaladheen miti mee amma ariitiidhaan nama qaxalee tokko naaf barbaade ifama otoo nu batiyyoon si mufachiise Serve kam naguma maali isaa qofaa deemtaa akka maalan qaba jiraachuun akkasoo ta'eefoo jira maalumaa footoon si barbaadu tasa wal argine
si bilbiluu fi si aadaan tureyyuu. Yoo sitti tole hojii akka hojjettuun si argee tureyyuu. Maaloo maal kana natti dhiiftaa? Waan barbaade haa ta'u nan hojjedha malee. Baay'een barbaada hojii. Suuta Erikaa hojii ajaa'ibaan si arge koomishiniin koo immoo dirqama. Tole maal rakkoo qaba siifan kenna. Garuu hojichi maaliin? Hojichi nama hordofuudha. Oolmaa nama sanaa hunda hordoftee abbaa sanaaf eeruu kennuudha. Yeroo jettu basaastuu ta'e naan jechaa jirta moo natti qoosaa jirta? Jabaattee hojii kana hojjennaan rakkoo irraa gargar baatu. Namichi sooressa sa'aana jedhe hojichis cimina barbaada. Nama jedheen si dhaggeeffadhe. Maal jechuu barbaadde? Nama na suuteedhi hiriyaa koo tokko jira haadha manaa isaa namanu. Fageenya teessee hordoftee oolmaa ishee hundatti muudha. Kana hojjechuun maal rakkina qaba? Galatoomi nama walitti naqoo hojii naaf argite yeroo nan as oolte achi oolte jedhee oduu isatti deemee odeessu inni immoo galee abidda irra ishee haa bulchu ani jireenya namaan jeequ kanaafuu natti hafu ani hojjedhu. Maaltu si dhibe ati hojii kee hojjetta? Bakka gaarii yoo oolte ishiif ragaa baata akka ishee amanuuf. Bakka inni itti ishii shakku yoo oolte saaxila ishii baasta. Kan biraa immoo maaltu si dhibe? Lakkin barbaadu natti hafu. Kana rakkoon keessan yeroo hojiin argamu kanan hojjedhu sanan hojjedhu jetta. Afacha amma masaraa mootummaa seentee biyya naa bulchita. Gurbaa si barsiisee si ga'ee masara masii jiraachisa. Kan waan ta'eef maatii isaa gaagara. Ati maal rakkatee hojii barbaada? Taa'ii nyaadha. Oduu dhiisee hojjedhu ani sitti meera. Waan akkasiin hojjedhu galatoom. Tole. Har'a moo fuula gattee akkam? Hojii wayii argadheen ture. Hoshi kottu sin eebbisa. Hojichi maal akka ta'e nan gaafanne ganaa isinitti muufi. Maal hojicha maal laaf godha? Wanti guddaan ati hojii argachuu keeti. Hojiin tuffatiin. Hojii tuffachuu namaa gar nama godha. Tuffadhee miti bar. Hojichi nama walitti naquudha jaateef malee. Maal hojiin akkasii? Ati seetanaa kan nama walitti naqu. Anarraa kana barattee kanan si barsiisaa. Baal odeessatu. Basaastummaa jechuudha. Oolmaa nama tokkoo funaanee nama birootti himu. Kana hojiin argadheettee dhuftee natti odeessitaa? Iccitii namaa firfirsuudhaa hojii. Ani guddataan kanan si barsiise. Nama wal loleeyyuu iccitii isaa dhoksitee fi walitti araarsita malee nama nagaa iccitii isaa firfirsitee wal lolchiiftaa? Lammata bakka kanatti akkas hin arge. Oolmaan kee akka bakka kana hin taane. Tole. Dhimma sana maal goote? Nama filaan jira. Dirqama nama cimaa ta'uu qaba. Hojii kan akka hojjetu immoo gurbaa tokko argeen ture. Garuu hojii akkasii akkamitti na hojjechiiste dheeti awwaara kaasee deema. Nuu hiyyeessa. Rakkina haasawuu ishii balaa. Hojjedhu nyaadhu gaafettuun of tuuluun ishii rakkoo. Maalumaafuu nama qaxalee barbaade. Nama keessa namni jira. Tole yaaddeen otoo nani jiru waa tokko niphattu. Furmaatatti ilaanna. Yookaan immoo maaliif hin hiiktu? Lammata jecha akkasii sirra dhaguun barbaadu. Ani akkanumatti an ishii shakka malee
hamaa irratti argee hin beeku. Maallaqa itti baase anatu beeka. Tole maalumaafuu tasgabbaa'e nama siin arga. Nama bituu argattee moo hin dhabdee? Namni bitu guute nama hamantuu ta'e malee wajjin siisuu danda'a. Of eeggannoo gochuun kee baay'ee gaariidha. Garuu riyaan kee tokko waan jiruuf shakkii tokko malee si gurguruus hin dandeenye. Ati itti amannaan rakkoo hin qabu. Garuu maallaqa guddaa irratti nama amanuun baay'ee ulfaata. Qoy ana amantu mooti? Akkas jechuu koo miti. Sinimmaa sin amana nama bituuf dhufu jechuu kooti malee. Tole osoo qabeenyummaa kana qabu qabdu rakkachuu hin qabdu jedheetanii. Rakkoo hin qabu. Mariisisii natti himi. Baay'ee sirraa bareedee nama dhukkubsatti fakkaattu. Qoosatti sitti fakkaateetu wanti hundi akka alaa ilaalamuuti. Maal giifti koo rakkoo jira moo? Abbaa warraa koo sirriitti na guba. Eessaan baatee eessaan galtee isaan dandeenye. Maaloo waan isaan dhiisi. Eessa deemte eessaan baate eessaan galte maal hojjetaa oolte gabaabumatti inni yeroo mana fincaaniyyuu dhaqu nan amanu surumayyuu dhiisi waan isaa. Kuni gatiin qabu. Yoo na ofiisaatiif waan akkanaaf jecha oola haatattuun ilmoo naman tudhan kan ammaa qorichatti kennanii biyyoo nyaachisu. Caaltu garuu waan jechaaftu bartee taate gaa'ila namatti bidda kaartaa. Erga walii galteen hin jiraanne maaltu hojjisi gubere hiiki ka? Caaltu akkas hin jedhamu. Gaa'ila namaa keessatti situ murteessa moo? Indaashiin gubataa jirtu maal jedhuurre maal akkan gorsuun barbaadde? Siifuu koo ani yeroo baay'een hiikuudhaaf yaadaa ture. Waan inni akkanaan itti fufu miti. Dhiisi hiiki qabeenya kee qixxeetti adda darbattee baataaf yookiin ofiisaatiif ba'a. Qabeenya kee yoo argi kan si fuudhu meeqatu jira seeti kan deebis yalan deebisne meeqa jira. Caaltu ati garuu waaqa sodaadhu. Ati fayyaadhaa? Kume hanga dandeessu gaa'ela kee ijaaruuf malee diiguuf hin yaadin. Waan jiru hundumaa immoo suuta hubachiisuuf yaali. Wanti nu jijjiiruu danda'u tokko jira yoo nu dhugoomeef. Waan barbaade haa ta'u. Yoo nu jijjiire akka milkaa'u goona. Garuu maaliin nama kana waan nu jijjiiruu danda'u? Gurbaan tokko jira. Albuuda qarshii guddaa baasu qaba. Yeroo baay'ee gurguruuf jedhee of sodaate. Kanaafuu maal akka ta'u barbaadda? Ati bittuu fakkaattee dhufte. Bakka namni jiretti waamneet erga albuuda sana harkaa fuunee booddee galaafan. Tole yaada gaariidha beellame. Maaltu dhufa? Maal yaaddee namichi qaxaleedha. Maallaqa muraasa harkatti siif kenna kan hafe baankitti sii garagalcha. Uumamaan tokko shakkiinati. Nuti haasofni xumurreera mari'anne. Dhugaa dubbachuuf akkamittan akkas galateeffadhu hin beeku. Waan rakkoo hin qabu. Kun dirqama namummaati. Aamil kama malee waan asii godhu anatu beeka. Gargaratti gurbaa beellameera. Bakka isaas hin beeksisa. Qubaa kee nama tokkotti osoo hin himiin mi'a sana qabadhuuti bakka sanatti kottu. Tole haa ta'u eessattan akka dhufu bakka na beeksisi. Naaf goota hedduutu sitti namni. Hello Sanyi. Akkami? Jira. Akkam
achirra jira. Dhimma sana xumureera. Gargaratti beellameera waan ta'eef xumuruu qabna. Ani qophiidha. Akka fidee dhufutti himteetta miti? Sirriitti itti meera. Mari'anni xumurreera. Baay'ee gaariidha. Dogoggorri tokko akka hin uumamne. Icciitiin kun nu lamaan bira darbuu hin qabu. Kuni dirqama dhimma lubbuuti. Gocha kana lammata ofitti illee himuu hin qabnu. Ayyeesh. Tole haa ta'u. Hello. Amma dafii manatti kootu. Maali maal taate? Jechuun rakkootu jira moo? Amma godhuu hin barbaadu. Kumeen na dhiiftee deemteetti. Otoo ishiin qabeenya koo tokko fudhattee eessa jiruun galte akka biyya geessuun qabu. Kun hin taane taanaan atis reeffi kee boolla seeni. Yeroo gabaabduu keessatti osoo hin durfamin dursitee fayyadamuu qabdu. Tole tasgabbaa'e. Aarsaa barbaachisuun nagoon ishii ni finna. Cal jettee yeroo sagal irra jajjabitee tasgabbaa'e naan jedhee. Akkamitti tasgabbaa? Amma oduu dhiis deemee fala barbaada. Deemi. Tole haa ta'u. Waa tokko rakkoon qaba. Hello, qaqqabeera. Iyyee koo bakka sanatti. Hayyee. Waasaan beeku. Keessi koo baay'ee na sodaate. Waggaa amma kana rakkina faana jiraachuu kan hin sodaanne nama tokko ajjeestee duroomuu sodaattaa? Sodaa duwwaa miti. Namichi kunis baay'ee na gaddisiisa. Ollachuu dhiisiitii ofii keetiif gaddi. Hiriyaan kiyya siin jedhee isadha. Wal bari. Akkan sodaadhee miti dargaggeessa. Anillee akkuma si argeen akka nuuf milkaa'u bare. Amma gara hojii keenyaatti taasisne qabatteetta miti? Iddoo dhufteetti. Mi'a qulqulluudha. Waan shakkiin orjinaaladha. Mi'a qulqulluudha.
ciisuu qofaa miti akkamitti jirtaa akkamitti Jira akkama jirtaa? Ciisee. Akkuma? nagaa akkamitti jira akkamitti sitti tolee waan jettu maal akkuma eegu aduu keessaan fi bishaan nafiti Aduu jira miti yaa? baay'ee Siif. oo Inni irratti miti. baay'ee nama dhugaa rabbi Maaliif kana? aduun isaa aduu miti waan si dhibu Xiqqoon boqodda jedhee ciisee lachumaan na nyaata. inni guyyaan rafan immoo nageenyaaf miti dhugaa rabbi Dhugaa waan qabe. jalatama Jireen koo gabu. Addaan bannee mati si naftee. hojii dhufan biizii ta'e Miti. Haa ta'u jillee taa'u. naa akkamitti jireenya Jireenyi bareeda siif koo. tolee fakkaata Malaatti kana maalitti tolaayi. Rakkisaadha beektaa. hayyee kumi mee maaltu jira wanta haaraan Wanti haaraan maaltu jira jettee siifu? kanallee maa akkamitti dhabama wanta haaraan jee kana hunda adda turre Wanti tokko hin jiru. Wanti haaraa dhabnee bara kana. akkas taanillee bareeda jiraachuun waan haaraa tokko na jireenyichi akkam immoo Bareeda. Si bira akkam? waan galatasa Jiruun bareeda miti? haala bareedaa Addaan kanneen maali? anis hojiitti hin qabamee atis hojiitti qabamte gargar Maal hunduu jireenyuma ofii fiigaa? tola kumeeku abbaa warra kee wajjin akkam Hafeera waa'insa. dhugaa dubbachuuf kumeeku kana waan gaariin kun wal dandeessanii ma jiraachuu sinirra ture kun immoo gonkumaayyuu furmaatan ta'u gaarii barbaadurra gaarii ta'anii wajjin jiraachuutu furmaata erga jettee kaa ta'u garuu immoo of eegi Ani of eegee hin danda'u. Rabbi naa eegu malee. sirriidha garuu gadoon guutamee immoo akkas hin miine of eeggachuun gaariidha of eegi garuu yeroodhaaf nama konkolaataa si oofumaaf hin barbaaddattu Anillee isaan yaadaa jira. Waan isaan beeku keessi koo baay'ee of na sodaataa jira. mee mucaan ani beeku tokko jira baay'ee nama gaariidha siifan gaafadha Yaada gaariidha. Garuu wabii qabaa namni bara kanaa rakkisaadha. lakki isaafuu waan tokko shakkin ani wabii nan ta'aaf Tolee gaafadha. Homtuun jiru miti? Intu jiree. Gaariidha. Kanaafuu nama tokkotti hin dubbatin. Icciitiin kun eegamuu qaba. Tole waan haganaa gahu akkamitti namatti dubbata. Haa ta'u kanaafuu galgala wal agarreetti akkam akka goonuu fi eessa akka dhoksinu wal mari'anna. Haa ta'u anis kanuma yaada. Gaariidha. Haa ta'u. Ayyee anis sama bakkaan gadi eebu jira. Galgala wal agarra. Tole. Ayyee. Icciitiin nama tokko bira darbe icciitii miti. Kanaafuu ati sokkuu qabda. Namitti sanatti si dabaluun qaba. Maali dukkan isa akkanuma sodaachisaa? Dukkana osoo hin taane kan dukkana keessa jirudha kan nama sodaachisu. Ijoo
kabre nagara ndi Jirra kana. Akkam eegamu. naguma akkam Jireenya akkam. Jaalala jirta. bareeda waan hundu bareeda anillee boofan ture mee asitti immoo bunan isin yaaba Lakki kumee ko anis baay'ee nariifadha. maali buna namni waliin turraa maal Sanyiinis baay'ee ariifata. Gurbaan siin jedhe sun isa kanadha. dhugaa Dhugaa. isa moo Baay'ee nama gaariidha. Wal baraadheen dhufe malee inni nan ariifadha hojii deemu fan. tole anillee boofan ture garuu erga dhuftanii immoo buna dhaabetan xiqqoo ishee asifna jedheen Lakki kumee ko hojumaan baala. Wayyoo. Nus ariifachaa irraa waan ta'eef hojumaan baala. Egaa kumee ko dhugaa sanyii jechuun baay'ee nama gaarii baay'ee konkolaachisaa cimaadha. Hunda caalaa immoo hojii isaarrallee amalli isaa nama ba'eessa haalaati irra jirtu kanaaf si wajjin kan deemu isaadha jedhee waan yaaduu fi waa'een kee baay'ee dadhabbisanii. Maaltu jira wanta haaraan kumee ko hunduu nagaadha. lakki jiraachuullee humtuun jiru sifu koo akkanumaan curaan koof na jibba malee Caljettoo of hin dhiphisinati kumee. Sanyiitu immoo boru kaatee hojii eegaluu ni dandeessa. Tole natti tola. Ani qophiidha. ati segaa sanyii wanti si barbaachisuu jiraatee natti himi akkuma obboleettii keetiitti na laali tole Haa ta'u ammaaf hojii duwwaan barbaada. Beektaa qabeenya koo akkattan fide anatu beeka. Dhugaadha garuu maaliif anaan na barbaadde? Ani wanti hunduu funyaan na gaheera. Har'a nan si barbaadeef akka qabeenya kumee barbadeessituuf yoo danda'ame immoo ishuma lubbuu akka baaftuuf. Kanaafuu Hanga har'aatti si kadhachaa ture. Har'a garuu filannoo lama sii kenna. Kan jalqabaa qarshii hanga barbaadde fudhattee hojiin siif kennu kana galmaan geessa. Inni lammataa immoo kana rasaasa lama faana. Hojii kana galmaan hin geessu taanaan tokko siif ta'a tokko immoo siif ta'a jechuudha. garuu hin ulfaatu. Maal ulfaata? Rakkina caala ulfaata? Ila wanti kun anaaf mo'icha siif immoo qabeenya hin dagatin. Hanga kana maal si goote? Yoo dhiifte maal taata? Anaan eenyumtuu nama mo'achuu hin danda'u. Xiiqiin dammarra natti mi'oofte. Kana beek osoo namni tokko narratti hin beekin ishii balleessuun barbaada. Kanaafan si barbaade malee osoo nama biraa ta'e waaqa gaditti waan natti ulfaatu tokko illee hin jiru. Waan barbaannu argachuuf dirqama lubbuu balleessuu qabna. Kaayyoo keef jecha balleessuu miti baduunis jira. Jiraachuudhaaf balleessuun sodaatin. Qabeenyi salphaatti argamu hin jiru. Tasumaan kana gochuu hin danda'u. Sammuun kanatti hin godhus hin qabu. Maallaqni ani kana hojjedhee argadhu natti hafu. Waan tokko sitti himu addunyaan kun kan warra jajjabooti. Gara laafessaaf iddoo hin qabu. Carraa argatte hundatti fayyadamte caaltee argamuudhaaf aarsaa kafaluun dirqama. Qarshii hanga kanaa sii kaffalu faana murteesseef hojichi cimina waan barbaaduuf. Maal jedha siite akaakayyuun koo? Bara namatti tole sagalee loluu, bara namatti badde sagalee toluu. Kanaafuu haa ta'u. Garuu hagam naa kaffalta? Isa hin shakkiin qarshii ati jireenya keetitti argitee hin beekne sii kenna. Ani rakkina maallaqaan qabu. Garuu maallaqni koo rakkina koof hin taane taanaan akka dhabaatti nuuf laala.
Maal taate? Mana yaalaa si geessu moo eessa si geessu? Namichuma kana maal godhu? Guyyuma maaliiti namicha kana faana kana wal baree? Hello. Hello. Akkam. Fayyaa akkamati? Akka godhiisi ati waan sana maal goote? Ittuman jiran tiin. Yeroo kee itti fayyadami. Waan gaarii sirraa dhaga'uu barbaade. Tole haa ta'u. Hello. Hello. Akkam. Namba deemti. Maal taate illee jechuun dadhabe. Homaa rakkina qabu maal nama mijata itteeti. Ta'us si bilbiluun qaba ture. Xiqqoo ishee hojiitu natti baay'ate kanumaaf hin bade.
Hin dhiphatini. Yoo sitti tole garuu osoo si argee si galateeffadhee natti tolayyuu. Haa ta'u. Booda wal argina. Tole egaa. Galatoomii. Ani jalqabaa kaasee sitti maan ture. Amman sobda malee hin jaalatta miti. Beektaa, anis gaafa nuuf gaafadhu baay'een si jaalladha. Kanaafuu keessa keetti miira shakkii baasi. Shakkiin immoo kaansarii jaalalaati. Amma waan hunda dhiisitii dhiifama gaafadha. Mee amma hamilee kamiinaan dhiifama ishii gaafadha. Jecha amma kana jechaa bahin. Shakkiin qabaatiin dubartiin gara balleettidha. Jaalalamuu wanti mootin jedhu. Amma yoona eessan turen jedhaan lakki nattaaf kanan taasisu. Dhiifama jechuun simmiin jechuu osoo hin taane balleessaa kaleessa balleessite irraa irra naa darbii jechuudha. Waan hunda akkasii dhiistuu fi balleessaa kee immoo akka ta'e itti himi. Tole nan yaala. Dhugaa dubbachuuf garuu ati hiriyaa dhugaati. Isa dhiisi rakkina hin qabu. Reefu daandii jireenyaa qabadhu. Waan hundaafuu jabaadhuutii araarfadhu. Dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee galatoomii. Baay'ee si dhiphisiifadha laayif. Bara kana nama viidiyoo kaasanii bira darbanii malee namni nama kaasuu hin jiru. Kun himar homaa miti waan guddaa miti. Gargaarsuma namummaati. Waan na biraan jiru. Ati dhiphate. Injireetteetii sunillee. Injireetteetii bara kana. Asoon beekus, asoon hin beekinis badiinsi irratti dalagii hundaaf dhiifama laaf godhe. Si dhiisi. Garuu gonkumaa si kan jiraachuu barbaadu. Kumeeko, si kiisa, si hin bitamu. Rada gudi ko fana. Egaa burcuqqoo kana tolchistee bakka biraatti deemuu danda'a? Kanaafuu onneen kuwaatti cabsitees bakka biraatti deemuu hin danda'a.
Garuu eenyu mananii bara kana wajjin jiraatu ta'e. Waan nama mudatee dubbachuufis caljichuufis baay'ee ulfaataadha. Naaf hin galle maal taati rakkoon jira moo siin boonee kun? Rakkoon illee rakkoo qaba. Kan akkasii firaaf miti diina fuullee. Homaa waan ati jechaa jirtu ifa naaf hin taane. Siif miti anaaf ifa naa ta'u jira. Amaan nuuf hin ulfaata. Isuuf dhugaadha. Hanga kana maaltu dhalate moo Firaankii na gochaa jirtaa simboo? Obboleessa koo eenyu akka ajjeese irra geera. Akkamitti kuni waan gaariidha kaamaaf gaddi tarii simboo. Nus haaloo obboleessa kee hin baasna. Maaltu ulfaata gombisuudha malee. Dhugaadha garuu akka afaan kee keessaatu na dhibe malee. Diina ofiif garaa laafuun yartuu nama taasisti. Akkuma isaan ajjeesanii gatan nus ajjeesnee ganna. Eenyudha garuu? Kuni dhuguma ulfaata. Maal isa miidhe kana hunda safuudha. Waan barbaade yoo ta'e amma millee isa jaaladhu obboleessa kootiin hin qixxeessu. Obboleessa koo du'ee innis hin jiraatu. Anuu beeka. Garuu dhimma kana akka nama tokkotti hin himne iccitiidha. Tole akkamitti namichi dubbatu kana? Sani, akam, naguma, bayuma, akam, Naga galata sakai. Mana kasih. Akam simboonee wajjin wal argaa jirtu? Lakki wal argaa hin jirru maali? Maal taati simbooneen? Homaan taani garuu irraa fagaadhu yoo lubbuun jiraachuu barbaadde. Maal jechaa jirta? Sammuun keessi dhukkubaa moo fayyuma? Maal jechuudha? Sammuun koo baay'ee fayyaadha. Waan uumame beektamoo maaf akkasnaan jettu? Lakki nu lamaan jidduutti homtuun uumamne. Nagaadha nuti. Obboleessa ishee akka ati ajjeeste barteetti. Tole ammoo maal jettu? Obboleessa maali? Obboleessa hin qabdu ishiin. Obboleessi tokko qabdi obboleessi ishii tokko sun immoo erga du'e tureera. Isuma du'e sanayyuu eenyu ajjeese? Maalan beeka re'an? Ishiiyyuu hin beeku innas. Eenyu akka ajjeesani maalan beeka? Dhugaa qoosaa jirta. Yeroo ati waraantee ajjeestu viidiyoo isaa ija keenyaan argina. Sareen na nyaata. Viidiyoo maali odeessita? Annama miti waan tokko waraana hin beeku. Lakki dhugaa kun ana miti. Nama biraa faana wal isinitti fakkaadhe malee kun ana ta'uu hin danda'u. Ani waan akkanaa godhee hin beeku. Saanjaa ilkaan qabuun eenyu dhareennati waraante? Lakki wanta nani beekumtu hin jiru.
Simbooneenis akkuma ati yaadaa jirtutti yaadaa jirti. Lakki akkuma ati garaa ishee qabbaneessite isheenis garaa kee qabbaneessuuf si barbaaddi. Har'aa kaasiiti lubbuun jiraachuu barbaaddu irraa fagaadhu. Baay'ee gadditeetti gaddarratti gadda dabalteef osoo kan obboleessa ishee boochuu sis dhabde. Ani jira. Maal na dhabdi jira yoom barbaadde na dhabdi. Jirtaayidha jiraattee duuteetta. Kan ani kana sitti himeef daftee akka fala barbaaddattuufi. Kun fala maal qaba? Namatu shiran irratti xaxaa jira. Kun sin baasu. Yoo dandeesse fala faladhu humaa baasii araaran. Ay, gurgurtiin ala. Har'ammoo addeessa wajjin haasaa jalqabde. Hajiidhuma argaamte.
Maalaan addeessa ilaala. Calliseen keessa koo dhaggeeffachaa jira malee obboleessa koo. Ela. Haalli kee torbee kana ani waan tokko natti hin bareedne. Galgalaa ganama sii dhiphatu argaan jira. Rakkoon jira? Yoo jiraate natti himi. Sanuu rakkoon ani rakkadhe rakkoo fala hin qabnedha. Rakkoon fala hin qabu ati jettu kun maayinni mee natti maayinni. Maal jedhee akkamitti akkan sitti himu hin beeku. Garuu dhiifama. Wanti ani sitti himu waan ati narraa hin eegnedha. Jireenya koo jijjiiruuf jecha osoon hin beekin rakkoo natti dhufedha. Ohoo. Amma akkasitti naannoo isaa naannoftu maaliif iddoo ijoo rakkoo keetii natti himtuuti? Lubbuun namaa na harkatti darbeera. Akkamitti kun ta'a? Akkamitti ta'uu danda'a? Yoo wanti fe'ee ta'e akkamitti hojii akkasii hojjeta? Akkamitti waan akkasii goota? Isa iyyuu waan nama gaddisiisu obboleessa jaalallee kooti. Ani badee guddeeta. Ani badee guddeeta. Yoom akka ta'e natti himuu dandeessaa? Xiqqoo tureera. Maal addeggeen kun? Haatiif abbaan keenya isaan du'an. Anis amaana isaanii har'a nyaadhe. Akkamitti nama ajjeeste akka wanti tokko hin uumamnetti teessa. Ani kun hundi ni dhufa jedhee yooma yaade. Lubbuun namaa inni ajjeefte kanantu taasitti fakkaate ka. Moo adamoon adeemteeti gafarsa ajjeeftee faachaan dhufte seete. Oromoon safuu qaba. Safeeffannaa qaba. Ati garuu lubbuu namaa dabarsitee akka wanti tokko homaa hin taanetti akka dhiigaan teessee na wajjin nyaatta. Karra keenya cufannee baana naan hin jettu kana jechuudha dhabdee. Bakka namni hin jirretti ture ajjeese kanan gate. Garuu namni wayii dhokatee na waraabeera. Ati nama jalaa dhokatte malee waaqa jalaa dhokanne. Kanaaf kan si saaxiles. Namni nama ajjeese karra isaa qoraattiidhaan cufateetti yookiin fira laalaatti godaana yookiin immoo harka isaa seeratti kennata. Namni nama ajjeese harka mirgaan hin nyaatu, nama wajjin hin nyaatu, warra ajjeese wajjiniin bishaan laga tokko hin waraabbatu, gabaa tokko hin dhaabbatu, qeensa hin qoratu, mataan muratu, uffata hin jijjiirratu. Ati kana hunda otoo hin godhin taa'uun kee seera uumaa biratti sirrii miti. Qaama oduu dhiisiti firattaa baqannu. Lakki kun hin ta'u. Akkamitti ta'a kun? Kee hante firaatti baqannan jenne
Kana hoo maal goota? Moo isaaniif fuunee deemnaa ishi? Ibiddatti hin bobeeffatu. Kuni qoraattii karra keenya qoraattiidhaan cufannee deemna. Karra qoraattiin cufuun qeeyonsuudha. Kana qaxxaamuree ormi qee namaa seenee yakka raawwatu. Iyyeen qoraattiin karri ittiin cufame tiksee fi wabii lubbu qabeeyyii qee oone kana keessatti hafaniiti. Amma gaafa gumaan bahee guulaan karra cufame sana saaquutti namni karra sanatti bu'ee balaa qaqqabsiisu hin jiru. Maali ijoollee koyoon eessaa deemtu qeennaguma? Nagumalleeti. Maali kunoo qee dhumaa deemna. Tole. Akkanatti waaqni egaa guyyaa sababaas mana nama oolchuu. Gurbaa kan harkatti namni wayii badee. Maal ijoollee? Ayyee maali yaa mucaa koo ayyee naajibicha koo maa isinitti farade? Oolleen bullu damneetuma jaarsummaa qabanna malee maal goona darbe? Fala bilaa maal qabna reesumna wayya. Tole isuma goona. Lafti bariitti deemu kun nagaan nuuf haa bari'u. Hamaan gargar nu haa oolchu. Bakkeen nagaa haa ta'u. Bakkalchi bakkee haa ta'u. Caffeen nagaa nuuf haa ta'u. Warra lubbuun darbe garaa nuuf haa laaffisu. Dhiiraa dubartii garaa nu haa laaffisu. Kan yakka dalagee haa gaabbu. Gumaa haa baasu. Nagaa buusuuf deemnaa Waaqayyo nagaa nuuf haa buusu. Kan lubbuun darbe lubbuu isaa nuuf haa maaru. Hoodaaf deemnaa Waaqayyo hooda kana nuuf haa dhaga'u. Nuti kana jenne Waaqayyo itti haa dabalu. Isgoo alee nu aramaa nu gosoonfadhaa. Isgoo alee nu aramaa nu gosoonfadhaa.
Izgoo ani nu waraarama nu gosoonfadhaa. Izgoo ani nu waraarama nu gosoonfadhaa. Izgoo ani nu waraarama nu gosoonfadhaa. Sinoonni oodan fura. Oonni marii yaada'u. Kanaaf waaqa kadhanneeti gara hojii keenyaatti seenna jechuudha. Ija kana isin nu kadhame. Nuuf galcha. Nuuf galcha. Waaqni nagaan nu oolchi nagaan nu haa bulchu. Nagaan nu haa bulchu. Biyya nagaan nu haa teessisu. Hintaatuu nu haa taasisu. An baddalame guwaa argan. An baddale gumaa haa baasu. Jaarsi kun dhugaa dubbata. Dhugaan an biyyaa haa ta'u. Dhugaan an lafaa haa ta'u. Dhugaan an waaqaa haa ta'u. Jennee irraa hin gaabbinu jennee irraa ittiin fufnu. Waaqayyo amma jammaree gara nagaatti nu haa geeddaru. Gara nagaatti nu haa geeddaru. Barcumni barcuma nagaa haa ta'u guutuudha. Yaawaan nagaan ollee nagaan nu nagaan nu bulchu. Yaawaan nagaan nu bulchu. Yaan biyya gumaa fudhatu. An ajjeese gumaa baasa. Warra du'e warra ajjeese warra du'e garaa laaffisu. Warra ajjeese gumaa baasa. Yaawaan nagaan nu galchi. Jaasa bahee kanas nagaan galchi. Biyya nagaan nu teessisu. Barri kun walii galtee isaan araaramanii waa araarama. Of kolcha. Isin illee of kola fayyaam nagaa. Hayyee yaa waaqa uumaa waaqa uumamaa.
bakka nagaa nu bushite bakka nagaa nu bushi irraa goruu nu abaasu dhugoon goruu nu abaasu biyyi keenya nagaa ta'u biyyiin keenya nagaa magatu bakkeen nagaa haa ta'u barbadaan sugaa haa ta'u booruun gabbinaa haa ta'u rimaan haphee haa ta'u kormi cirrii haa ta'u jilbi koof jilbi kee waliin dhiibiin addi koof addi kee waliin dhiibiin warri abbaa dhufe warri haadhaa dhufe dhukoon gama lamaanii dhiyaataniiru eebbisaan haa bulu adiyaa uffatu adiyaa dubbatu coqorsa ta'ee lafaa qabatu hurrii ta'ee waaqaa qabatu ani dubbate dhugaa haa ta'u dhugaan ilma waaqaa haa ta'u gumaan immoo haa ba'u inni gumaa baasuun kaffala inni gumaa nyaatuun fudhata lammaffaa walitti hin bu'an ija hamaa waliin laalan jaala wal kadhatu walitti heerumsiifatu hin wal fuusifatu lammaffaa walitti hin bu'an yoo walitti deebi'ani gahan isaanii hin fuudhu geessuun isaa hin heerumtu hin badu hin manca'u yoo araara kana fudhatani araara isaanii eega fudhatanii geessuun isaanii hin heerumti gahan isaanii hin fuudhu walitti toru tokko ta'u toshituu mortuun jidduu isaaniitiin baddi afaan isaaniif garaan isaanii tokko ta'a warri kana araara kana fudhatanii sanyiin isaanii haa biqilu ogeessi isaanii haa bulu gumaan lammaffaa jara kanatti hin deebi'een galiin hamaan biyya kanarraa haa fagaatu tolaan biyya kanatti haa dhiyaatu hamba'ee nagaa naa gala colleen hin gufatiin gufuuf gufaata siin fuulduraa haa kaasu nuti jenneerraa waaqnaa jedhu nuti tumneerra kana jenneerra tumneerraa seerri hin jigu hin dhangala'u kenni hin balleessu gungumni hin jigsu gadaan quufaaf gabbina gabbina nuu laattu jechuudha warri miidhan warri miidhe isaan kam isin miti warri miidhe isin lukee nuu laattu jechuudha egaa lukee nuu laattanii lukee keessa waadaa gashinaa jechuudha yaa kana meemmee lukee nuu laadhame ajjeeftee gumaanii baaftaa eeyyan nan baasa jettee hin baasu hin jettu nan baasa jedhee hin baasu hin jedhu baastee hin baasne hin jettu baasee hin baasne hin jedhu lukoo taatee hin taane hin jettu lukoo ta'ee hin taane hin jedhu lukoo taatee hin taane yoo jetteeoo gumaa nan baasa jedhee yoon garagalee gaabbe gumaan hin baay'ate jedhee yoon baasuu dide waan saanphaloo murteesse yoon bira darbe dhaloonni koo kufu hin ka'iin du'uun awwaalamin daboobessi jallaadhaa gumaan jallaan qeekootti haa galu abba torbanatti haa darbu dhalootatti kootti haa ce'u na biraa hin hafin karri koo maaddayin teessoon koo maaddayin wanjoon koo haa fannifamu kooraan koo haa fannifamu sanyiin gurrarfaniin naan margiin ballaan qeekootti haa dhalatu naafti qeekootti haa dhalatu jilba naaf hin darbiin qabeenyi koo hin oroomiin na adeeksu gumaa kana nan kaffala nan kaffalchiisa guddate jedheen baqadhu xiqqaate jedheen gammadu waan bokkuun mure waan alangaan mure waan caffeen mure waan dhugaan mure irraa hin baqadhu yoon irraa baqadhe karri naan qajeelin dhaltiin naan qajeelin jifuun naan qajeelin yoo waadaa kana hanqise qarri namaa na dhabu qarri waaqaa nan dhabiin warri miidhamtan immoo keefinneerraa nuusaa olaabatteetu yaa jaalko gumaan sii baasaa fudhattaa gumaa kun corroksituu tortorsituu waan bokkuun sii mure fudhattaa eeyyeen nan fudhadha adeemaa miila naa qabdaa nan qaba gugguufaa harka naa qabdaa nan qaba hiixataa harka naa qabdaa nan qaba funyaan natti hin buttuu hin butu ija natti hin qistuu hin qisu kana yoo gochuu baatte hoo gumaaf gumeen nattaa galu waan jaarsi kun jedheen fudhattaa qaalii eeyyeen nan fudhadha guddatee dheen gammadu xinnaate dheen mufadhu gumaa kana nyaadhee nyaanne yoon jedhe gumaan qee koottaa deebi'u abba torbaasitti gumaan torbanattaa deebi'u haaloon baafadha dhee daban hojjedhu xaayeen gumaa riqadhu narraan baanee fi ganni gumaa qee kootti walaa ga'u gangalataan gumaa boroon cabsee qee koo haaseen gumaan gorroo koo duubatti wal ga'ee saree kormaa ta'e haa dhufu nan qulqulleessa malee nan araarsa malee funyaan hin butu hamaa yoo yaade kunoo faana koo qabadhe eeboo waaqayyoo faana koo haaseen yoon dubbii dabsee micciire iddii fardi rajjate naa taasisu hamaa lafa gabaa nattaa qabu. Nuti gumaa kana baasuudhaaf waadaa galuudhaaf yoo irraa baqanne daaraa harkaan qabanneedha qeen keenya daaraa ta'u qoraattii kana qabadha yoo gumaa kanarraa baqanne qoraattiin qee keenyatti haa galu amma kaakayyuu torbaatti nu biraan nafi eeboo kana qabadhu kuni eeboodha yoon gumaa kana baasuu baadhe yoon gumaa kana yonnanatti murame kaffaluu baadhe eeboon kun natti haa galu waraansaa natti haa galu ibidda kana qabadhaa ibidda kun ibiddadha yoo irraa baqanne ibiddi isaa qee keenyatti haa qabatu ibiddi waaqayyoo qee keenyatti haa galu eessa boolla kana xassiqi boolla kana qabadhu kuni boollan
yoongumaa kana baasuu baadhe baay'ate jedhee yoon dallan innaate jedhee yoon gammadu boolla kana keessa naa gatu nan kaffala amma kaakabii torbaatti na biraan nafiin nuti gumaa kana nyaachuudhaaf dhufneera gumaa kana innaan umurame innaate jennee hin dallan baay'ate jennee sin gammadu akkaataa jaarsi mureen hin araaram yoo kana gochuu baanne hinfuu kana qabanneerra qe'een keenya duudaa haa ta'u fudhanneen jenne nyaannee hin fudhanneen jenne hin araaramna gumaa kana hin fudhanna yoo kana gochuu baanne qe'een keenya daaraa haa ta'u boolla kana nu hagatu qe'een keenya ibidda haa ta'u eeboo waaqayyo nu haa waraanu yoo nuti kana waan jaarsi kun taa'ee nuu mure hin fudhanna hin araaramna araarri kun fiixaan hin ba'a. Jilbi koof jilbi kee waliin milkiidha. Waaqti qananiidha. Lafti qananiidha. Tulluun qananiidha. Malkaan qananiidha. Abbaan qananiidha. Haati qananiidha. Kormi qananiidha. Nafti qananiidha. Nafti yakkeen qananii'u. Jamaan qananiidha. Jamaan yakkeen qananii'u. Tumaan koof kee milkiidha. Arrabni koo dubbateef arrabni kee dubbatee hin dabsu. Bara sodaataa, dhugaa sodaataa, waaqa sodaataa, dhugaa qulqulluu nutti mata. Qulqullaa'ee gumaa baasa. Qulqullaa'ee gumaa nyaata. Dabatti hin maqu. Jaarsa ba'ee araaran didu. Akka meera maaliif nu ultan? Saamuna qarshii kuma dhibba akka kaffalu nutti murteesse. Maaliin kun baay'anii? Gosa ajjeechaa isaatu kana nutti kaffalchiise. Gosoonni ajjeechaa gosa sadeetu jira jedhama. Baguu, daguu fi gafuu. Kan keenya immoo itti yaadamee ta'e waan ta'eef gafuudha jedhama. Gatiin gafuus guddaadha. Kanaaf kun kan nutti murteesse. Gumano bita nurpa, gumano bita nurpa, akan nuturai gumano bita nurpa. Gumama na kesan tinggal, gumama na kesan tinggal. Gumano bita nurpa, akan nuturai gumano bita nurpa. Gumano tinggal gumano bita nurpa, akan nuturai gumano bita. Gumana kesan tinggali, singuma kana sana tinggali. Gumana tinggali, gumana nurma akan nuturai gumana ulta. Gumana kesan tinggali, singuma kana sana tinggali. Gumana bita nurpa, gumana bita nurpa akan nuturai gumana bita nurpa. Gumana kesan tinggali, gumana kesan tinggali. Manu bita nurpa telepon muka sini raga sugino amin guma selekin manu bita nurpa akan nuturai gumano bita nurpa gumama na kesan tinggal Gumano bita nurpa akan nuturai gumano bita nurpa Gumano bita nurpa akan nuturai gumano bita nurpa gumama na kesan tinggal gumano bita nurpa akan nuturai gumano bita nurpa gumama na kesan tinggal
Gumaa sambaloo isinitti murteesse kaffaltaniittu? Kaffalleera. Gumaa sambaloo isinii murteesse guutuun guutuutti fudhattaniittu? Fudhanneera. Fudhanne hoo jettu. Xaayeen gumaa akaakayyuu torbaan nattaa galu jedhe. Fudhanne hoo inni xaayeen gumaa sarganii nattaa galu. Qoraattii dhoqqee keessaa naa waraanu jedhe. Qoraattiin dhoqqee keessaa naa waraanu. Kasala naa taasisu jedhe. Kasala naa taasisu. Badii torban kuttaa'e humaadhaan keewwate xaayee gumaa nattaa galchu. Badii torban kuttaa'ee kaawwate tumate badii isaan abba torbaan nattaa galuu. Kun kan tumaan tumedha. Kun kan tumaan tumedha. Wanti tumaan tume. Waan tumaan tume. Anaaf ta'eera. Anaaf ta'eera. Innan fudhadhe. Innan fudhadhe. Naaf ta'eera. Naaf ta'eera. Kanaan booda. Kanaan booda. Kanaan booda. Kanaan booda. Fira taana malee. Fira taana malee. Inasaasu. Inasaasu. Ijankisu. Ijankisu. Himmalu. Himmalu. Himmalchu. Himmalchu. Xaayeen gumaa argu. Xaayeen gumaa argu. Fudhadhee hin fudhanne yoon jedhe. Fudhadhee hin fudhanne yoon jedhe. Xaariin gumaa. Xaariin gumaa. Amma akaakayyuu torbaatti. Amma akaakayyuu torbaatti. Na biraan nafiin. Na biraan nafiin. Ibidda ta'ee naa gubu. Ibidda ta'ee naa gubu. Natti xinnaa ta'e seeraan naa muramne jedhee hin dallanu. Seeraan naa muramne hin dallanu. Inni fudhe kun naa guutuudha garaa qulqulluu araarameera. Garaa qulqulluu fudhadhe araarameera. Gumaa kana. Gumaa kana. Fudhadhee. Fudhadhee. Hin fudhanne yoon jedhe. Fudhadhee hin fudhanne yoon jedhe. Xaayeen gumaa nattaa gala. Xaayeen gumaa nattaa gala. Yoon gumaa kana fudhanne jedhee karaa irraa jallise karaa waaqni gumaa kana eekottaa galchuudha. Yoo fudheen fudhanne jedhe waaqni gumaa kana eekottaa galchu. Fudhadheera. Waaqni immoo rabbi immoo gara du'aatti eegan fudhadhe immoo warra kana wajjin alamii qananii walitti fudee nu haa bulchuudha. Tokkummaa keenya godhee waaqayyo tokkummaa keenya jabeessu jaalala nuuf haa uumu. Bokkuun kana nu murteesse kun ana alamii qananii nu haa godhu. Bokkuun kana murteesse kun kan alamii kan addunyaa nuuf haa taasisu. Har'a qaalii galee yoon duubatti deebi'e immoo dubbii kana jallise waaqni bokkuun kun nattaa jallatu. Kana fudhee dubbadhee galee yoon jallise kana bokkuun kun addi kun nattaa jallatu. Kumaa baaseera harka na xuraa'e narraa dhiqaa. Haadha walii qabnu araaramne. Urjukun tokkicha maa firiin ajibu. Har'aa walii qabnu araaramne walii dhisneera.
Hadhaa'oo garaa of keessa qabnu dhiisneerraa, lamma taanee walitti ofneerraa.